دكتور لمايو برو غداغله سو ماشينين جچا ماريني ورانا بلسما اورومو في موتوما ايتوبيا گدوتي توربن توقف اديم سي فاماتوري قامون لماليو هر ايبسا كنني تجرو ايبسا ساني كنكي ستيس ماريني مرسا كنا والهبنان جراچو في ديموت سياسا مرتيسو تانرت گرو اميو وليفا كنگله ايبسانيرو قامول لمانو مودو بي ساني كرانا گا هيكچوف اميو فدي يكقبن ايبساني تجرو مارين التانوس اتفوفا وانجدو ايبسي قامول لمانو مال راهو بتني waan ma eegam ture waluman gani kan ratti olin dubbachu sani sanatu akatarkam fi guddat duwata male akuma gorsitun olanto jirenya guddata akuma dura utu olga i sanan de min dura akuma dubbate haluma garbul dura itti dubbatnu hal preconditions toko toko mijesu sanarattu oligaluni waan guddaa kana gochu fadeemna male walga'ini ni guddaa okinismo oligalteni ni guddaa ni hunde kabeesi alsakatti hiikama jennelle hineegnu jedhee dubbatee ture sana dura kanaafi kanmatu tahee jecha ibsi qaamoleen lamaan amma baasan kuni gara fuulduraatti abdii nutti argisiisu qaba waan irraa hubattan qabdu eeye waliin dubbanna gara fuulduraa itti fuufna rakkoo kana dhaabbiidhaan hiikuudhaaf hundumkeenya lamaan keenya iyyuu komitmentii qabna jedhanii waadaa galuu isaanii ummata keessatti abdii qaba garuu isa kanarraa jenuinii ta'anii fedhii guddaadhaan hootti adeemu ta'e malee inni tokko isa tokko irratti waa lakkoofsifachuudhaaf yookiin miila jalaa butuudhaaf kan adeemu hoo ta'e garuu dubbinitti hammaachaa deema malee itti wayyaa un qabu jechuu kota. Obbo Dastaa Alamaayyoo barsiisaa fi yuunivarsiitii Finfinneetti barataa doktaraa barnoota falaasamaati. Marii waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti taasifamaa ture ammayyuu waan abdachiisaan akka jiru anatti mul'ata jechuun eegalu. Akka kootti ibsi qaamni lameen baasin mootummaan Itoophiyaas bilisummaa Oromoos kan baase baay'ina wal fakkaachisaa keessa iyyuu darbee namni tokkichi waan barreessa fakkaata. Kanarraa ka'uudhaan wantoota barti maalidhaa? Ibsuma baasan kanarrattillee qaamni lamaan kun akka walii galanii qabxiileen tokko tokko isaan irratti walii galuu dadhaban haa jiraatanillee malee adeemsa amma ammaasittiin mari'atanii fi gara fuulduraattis mariidhaan rakkoo hafe kana furuudhaaf fedhii akka qabanii fi qaamni lameenuu marii kana keessatti of kennanii hirmaacha akka jiran agarsiisa jedhee kan yaada. Tarii namoonni tokko tokko akka mariisa rakkoo kaaba Itoophiyaatti uumame wajjin akka dhumu wal fakkeessan ilaaluu danda'u ta'a. Tarii marsaama tokkoon guyyaa muraasa dabalatanii waan dhumuuf fakkaachuu danda'a garuu kontekstiin isaa yookiis immoo galumsa rakkoowwan kanaa garagaradha. Akkaataan mariin kanatti gaggeeffamus garagaradha. Neechariin yookiis uumamni rakkoo kanaallee garagaradha. Haala amma Itoophiyaa keessa jiruun mariin kun waliigalteen yoo xumura kan argatu ta'e mootummaan tasgabbaa'ee biyya sana keessatti jiraachuu danda'a jedhu Dr. Alamaayyoon. Kuni akka aduu ifaanatti fakkaata. Maaliif faaktariin woboo biyya sana keessatti cimaadha. Mootummaan fudhates fudhachuu baates mootummaan kun edda dhufeetii waggaa shan kana guutuu lolatu jira. Hawaasni amma goodaatti jireenyi isaa nagaansaa boora'ee eesaa gadhiisee qonnaasaa dinagdeesaa dhiisee maatiin addaan faca'ee hawaasni diigamee beekumsa keessa jira. Kanaaf mootummaan kun hini jira hini bulcha jechuurree amma nama rakkisutti jechaadha. Araarri kun yoo bu'e araarra TPLF faana bu'ee jechaadha. TPLF kun guddachaa jira gaariitti adeemaa jira poozitiiviidha. Ani woboos duukaa araarri yoo milkaa'ee mootummaan kun tasgabbaa'uuf adeemaa jechuudha. Obbo Dastaan gama isaaniin mariin jalqabame kun yoo milkiin kan xumuramu ta'e siyaasa Oromoo fi Oromiyaa keessatti wantoota gurguddoo sadii fidee dhufuu mala jechuun ibsu. Inni jalqabaa fi inni murteessaan nagaadha. Uummataas nagaan hin bu'a. Keessumaa uummata naannoo lolli kun itti hammaatuu fi loltuun waraana bilisummaa Oromoo hedduminaan buufatanii argamanitti yeroo baay'ee rakkoon nageenyaa hamaa ta'etu mul'ata. Inni lammaffaan immoo namni dirree isaatti deebi'uu danda'a. Inni sadaffaan immoo naannoo Oromiyaatti eegis Oromoodhaaf wal ajjeesuutu dhaabbata. Akka Itoophiyaatti immoo yoo laalle wantooti Oromiyaan qaama Itoophiyaa ta'uu seerraa kan ka'e
oromiyaan nagaa yoo argatte Itoophiyaan illee nagaa argata. Mariin nageenya mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti jalqabameeru kun yoo walii galteerra ga'amuu baate bayiin isaa egeree siyaasa Oromiyaa keessaa fi kan Itoophiyaatti maal ta'uu danda'a gaaffii jedhu Dr. Alamaayyoo fi Obbo Dastaan wal duraa duubaan haala kanaan himu. Araarri kun nagaa bu'uu baannaan mootummaan kun konsistensii isaa waan dhabee jiruu fi oolee buluu jiraachuunsaa baay'ee gaaffii keessa bu'aa jechaadha. Karaa biraa garuu hankanatti qisaasamu hankanatti miidhamu uummaticha guutuudha. Dinagdeedha, lubbuu namaadha, beekumsadha. Inni kun Oromiyaan keessumaa akkuma duraatti hunkuramaa jiraachuuf adeemti jechaadha. Woboonis immoo ta'e gidiraanni arguuf adeemu, lolli inni dheerachuuf adeemu akkasuma cimaa adeemaa jechaadha. Yoo hin milkaa'u ta'e jedhee yaaduun barbaadu beektaa fedhii guddaan inni kun akka milkaa'u barbaadurraa kan ta'e garuummoo yoo hin milkaa'u ta'e wantoota amma jiran baay'een isaanii akkuma jiranitti dhufu nagaa dhabuun asii fakkiitti wal ajjeesuun uummanni nagaan bahee galuu dadhabuun misoomni akka barbaadamutti gaggeeffamu dadhabuun iddoowwan tokko tokko bu'uuraalee misoomaa barnoota kana fayyaa kana maal maal irraa hanqachuun kun akkuma jirutti itti fufa akka jiru duwwaatti itti fufa moo deemtaanii kana caalaa iyyuu hammaa ta'e itti fufa jedheetan yaada tilmaama.